Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Akkam jirtu ijoollee Waaqayyoo, hundi keessan nagaa keessanii? Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif galanni guddaan haa ta'u. Egaan yeroo kana kanan isinitti himu maalidha? Hundi keessan yaada kana namoota hundumaaf, guruupota hundumaaf share godhaa. Waldaa hundumaaf share gochuun ni danda'ama jechuudha. Yaada nama isinitti himu kana jechuudha. Sirreessaas qalbeeffadhaa. Irra deebaas xiinxalaa ilaalaa. Yeroon sagalee kana isiniif ergu tarii keessi keessan dhahamuu danda'a. Keessi keessan gungumuu danda'a. Garuu macaafni qulqulluun miilla warra du'atti adeemaa jirtu du'arraa deebisi jedha. Miilla warra du'atti adeemaa jirtu du'arraa deebisi jedha. Miilli namoota baay'ee, miilli dhaloota baay'ee du'atti adeemaa jira. Kaan immoo fayyaatti du'ani. Kaan immootu jiranii badani. Isaan kana deebisi jedha. Egaan wantoota sadii irra dhaabbadheen isinitti hima. Biyya lafaarra namoonni sadii akka jiran isinitti hima. Tokkoffaan nama qaroomaa, lammaffaan nama amantii, sadaffaan nama uumamaati. Isaan kana spiritual growth keessatti hin barattu. Hin barattu isaan kana spiritual growth keessatti. Innis maalidha? Bara amma jirru keessa bara qaroominaati. Bara qaroominaati. Barri qaroominaa kun immoo, barri qaroominaa kun immoo baratti namoonni hundumtuu sagalee Waaqayyoo irraa dalga fiiganidha. Akkas jedhe Gooftaan Yesuus Kiristoos. Baricha bitaa malee barri isin hin bitiin jedhe. ዘመኑን ዋጁት እንጂ ዘመን አይዋጃችሁ ይላል። ይህ civilization ነው የምንለው፣ የብልጽግና ዘመን ነው የምንለው በዚህ አይደለም። እንግዲህ አንተ ንቃ፣ ወደ ሞት የምትሮጥ እግርን መልስ የሚለው ተጽፎ አይደለምን? Sababa kanaatiif isa kana dhaga'uu qabdu. Namoonni baay'een jaalala fakkeessanii, namoonni baay'een utuu hin ta'in ta'anii argamanii namoota baay'ee karaarraa maqsaa jiru. ሰይጣን ነበልባል እሳት እስከሚጥል ድረስ ከሰማይ ድንቅና ታምር ማድረግ እንደሚችል፣ በንፋስና በምድር ላይ ደግሞ ስልጣን እንዳለው ይህንን ማወቅ መገንዘብ አለባችሁ። Isa kanarraa immoo of eeggachuu qabdu. Namni Waaqayyoo baraan hin bitamu, qaroomaan hin bitamu. Namoonni baay'een Feesbuukitti fayyadamtanii Feesbuukiin sin fazzasiisee akka hafe argeera. Feesbuukitti fayyadamuu dhiisaa isiniin jedhaan jira miti. Feesbuukiin gaariidha. Yoo nama fazzasuu dhiise. Garuu ittiin fazzastaniittu namoonni baay'een. Ittiin cabdaniittu, ittiin baddaniittu, suura laaluutiin ittiin maraattaniittu. የእስራኤል jedha gaarratti irratti na jalaa hin ejjine jiraaree jedha macaafni qulqulluun. Gaarratti irratti dhaabbatte na jalaa hin ejjine jiraa. Gaarota baay'ee irratti ejjite, mukoota baay'ee jalatti na jalaa ejjite jedha. Israa'el abbaa manaa dhabde taa yeroo sana. Phaawulos immoo guddisee baay'ee qabdu abboota hin qabdani jedha. Abbaa hin qabdani jedha. Karraan kan ka'edha namoonni baay'een karaatti cabanii kan hafan. Namoonni baay'een karaatti kufanii kan hafan. Dhaloonni baay'een nyaatamanii kan hafan. Erga miidhamanii deemanii booda wangeelaawii maal goonu jedhanii gara keenyatti dhaamsuun bu'aa nuuf hin qabu. Dursa of eeggachuun bu'aa qaba malee. Footoo siif erginaan maalummaa isaa kan hin beekne sin jaalladhe jennaan kan baroota baay'eef dhamaate gola namaa keessatti rakkattee ittiin hojjette fuutee gadi itti ergite. Isti wangeelaaf isti ka'iiti wangeela tokko adeemsitu sin jedhanii eenyu keedha kan wangeela fuutee miilla fuutee wangeelli qabeenya keetiin humna keetiin miilla fudhatee kan deeme jiraa laata? Dhaloonni siin kan deeme jiraa laata? Sin jaalladhe jennaan fuutee si gaditti erguudhaan kan baroota baay'ee mana namaatti garba taatee namaaf hojjettee garafamte erguudhaan gaafa namichi si ganu immoo deebitee karaatti haftee kan cabde namoota meeqatu jira? Of eeggachuun baay'ee gaariidha. Booda Waaqayyo kana godhe jechuurra Waaqayyo kana keessa kan jirre beekuunis baay'ee gaariidha. Macaafa qulqulluutu bifa oolota keetii beeki jedha. Bifa oolota keetii beeki. የመልክህን የበግህን መልክ እወቅ. Isa kana beeki jedha. Hoolonni baay'een utuu oolaa hin ta'in gogaa hoolaa kan uffatanii dhufan jiru. Isaan kanarraa of eeggachuun baay'ee gaariidha. Arraajiidha waa'ee kee Waaqayyo natti meera sin jaalladhe, abjuunan si arge, mul'ataan si arge, sii duufi Waaqayyo sagalee naa fideera. Achi kanaaf kadhachaa jirta anoo sii duuf jedhee meeqan keetu goyyomfame. Nan beeka isa kana. Nan beeka. Of eeggachuun nurraa ni eegama. Of eeggachuun ni eegama. Si jaallate maa sii du'e Si ajjeesee dhaqe siin du'e siin jedhe. Abboonni keenya footoo wal baranii gaa'ela godhatan miti. Abrahaam footoo wal hin barre. Isihaaq footoo wal hin barre. Yaa'iqoob footoo wal hin barre. Fuula Waaqayyoo duratti miilla isaanii Waaqayyoof gatanii, maalummaa isaanii Waaqayyoof gatanii haadha manaa gaarii argatan. Abbaa manaa gaarii argatan. Milikkitaan abbaa manaa gaarii argatan malee footoon abbaa manaa gaarii argatan miti. Feesbuukiidhaan isin fayyadamtanii footoo wal bartanii gaa'ila mancaa, gaa'ila duuriyyummaaf keessaa qabu. Walakkaan gaa'ila godhatee gaa'ila kan biraas wajjin godhachuudhaaf adeema. Walakkaan immoo gaa'ila tun godhatiin warra gaa'ila hin godhanne karaa cabsuudhaaf adeema. Walakkaan immoo haala ati keessa jirtu bareessuudhaan nyaachuuf adeema. Hin goyyoomiin, karaatti hafta hin goyyoomiin. Kana duwwaa miti, dhiyeenya kana immoo kan hin dhaga'e ani raajiidha jedhee nama ka'ee dubbatu tokko hin dhaga'e. Guyyaa tokko raajii nama raajii hin beekne jechuudha. Of eeggachuun baay'ee gaariidha. Of eeggachuun baay'ee gaariidha. Eenyu jedha Milkiyaas keessatti akka jedhu, eenyu warra abidda tuutti hin qabsiisin abidda qabsanii isaanii fiigaa jiran kanaa jedha. Eenyu gannaa oofaa aarsaa yeroo dheeraa fuula kottaa aarfamaa jiru kan nan jibbe jedha Waaqayyo. Sirratti jibbeera Waaqayyo. Sirratti jibbeera. 10,000 itti ergite, 20,000 ergite, 30,000 ergite, wayyoo na gate jetta deebite. Maaf siin gature? Si jaallate soon taane birrii kee jaallate yooti. Maaf siin gature? Si baree soon taane footoo kee baree yooti. Si baree soon taane footoo kee baree footoo isaa barte yooti. Kanaaf cabee namoonni baay'een karaatti hafaa jiru. Of eeggachuun baay'ee gaarii. Akkaataa sagalee Waaqa jiraachuun baay'ee gaariidha. Pheenxee irraa kan eegamu, amanaa tokko irraa kan eegamu, tajaajilaa tokko irraa kan eegamu, akkaataa sagalee Waaqayyoo deddeemuun baay'ee gaariidha. Kana duwwaa miti. Yeroo ammaa kana konfireensii adda addaa illee hin godhanna. Hin raawwanna konfireensii adda addaa. Okay, baay'ee gaarii. Warroota isin konfireensii irratti affeeraa jirtan, warroota isin waldaatti wangeelaa jettanii waammachaa jirtan namoota akkamiiti? Waldaa qabuu laata? Beekamoodhaa laata? ብዙዎች አገልጋይ ነን ብሎ ተኩላ የሆኑ አሉ። ከተኩላዎች መጠንቀቅ አለብን። የዮተራ of eeggachuun nurraa ni jira. Waldaa tokkotu konfireensii na affeere. Waldaa kana irratti maalan argaa? Namoota 20 oltu konfireensii irratti affeerame. Namoota 20 kana keessa immoo gaafan taa'ee caalee ilaalu namoota 3 duwwaatu waldaatti qabamtee wangeela lallabaa jirti. Hojjetaa wangeelaa taatee wangeela duukaa deemaa jirti. Warri kaan kara deemtota. Galmi isaanii kan hin beekamne, afurri isaanii kan hin beekamne, of eeggachuun baay'ee gaariidha. Fira koo guddisuu waan barbaade akkumattan guddisa malee wangeelaa nan guddisa mitan. Wangeelli waan biraati. The golfers of life. Jireenya. Jireenya wangeelli. Kan itti qalladamu miti. Kan itti fira ofiitiin fira kooti jennee ittiin kaachifannu miti wangeelli. Dhaloota isin balleessina. Birriitti ergitanii nama hin balleessina. Kai raaji, kai lallabi, kai barsiisi. Warri kaan akka itti guddataa jiru kan jedhaman jiru. Jiru. Jiru mistiriin sitti maaraka Waaqayyo laamanitti argisaa ture. Namoonni hedduun immoo gaa'ilaan maseenanii, gaa'ilaan cabanii kan hafan hedduun argaa jira. Macaafa qulqulluutu isin egaa soogidda biyya lafaateedha. Soogidda biyya lafaati gaafa jedhu soogiddi minyaasaa yoo fixate bu'aa buusuu hin qabu. Soogidda minyaa'utti garuu waa hedduu minyeessuu danda'a. Foolii hedduu balleessuu danda'a. Soogiddi simboodha. Soogiddi ayyaana. Simboo Waaqa isirra kaa'e, ayyaana Waaqa isirra kaa'e, sarootatti dabarsee kennaa jirta. Yeroo gara biyya Itoophiyaatti, gara biyya hambaa, biyya ormaa deemtani akkana jettanii deemtan, door naman ta'a. Gaa'ela dhabdanii kan deemtan jirtu, dhirsa dhabdanii kan deemtan jirtu, jirtu meenatti himaa. Abbaa manaa dhabdanii kan deemtan jirtu, haadha manaa dhabdanii kan deemtan jirtu Itoophiyaa keessa. Jirtuu natti himaan siniin jedhe. Kaan achi geessanii dhata baddan. Fuula Waaqayyoo duraa cubbutti kuftanii, fuula Waaqayyoo duraa waan hin taane keessa galtaniitu gungumtanii haftan. Kaan badisa biratti fidanii haftan. Sagalee kana warri dhaggeeffattan iyyuu boor firdi ofirratti fuutu. Of eeggachuun sirra ni jira. An akka nama Waaqayyoo tokko bakka Waaqayyoo bu'een sinitti himaa jira. Kanaachi baduun keessan beekamaadha. Kufuun keessan beekamaadha. Cabdanii hafuun keessan beekamaadha. Harka qullaa ta'uun keessan beekamaadha. Ishee tokkotu waggaa 6 hojjedhe kan waggaa 3 immoo itti naan dhirsa kottan ergeetti. Abbaa manaa manaaf ta'e eeyyama fudhadheen galeen duukaa jiraadhee deebee jetti. Abbaa manaa koo sirriidhaan seetti. Achi deebee siimii keessaa baafatee na jalaa dhoskeetti. Maqaa sana jalaa dhoskee biyyarraa iyyuu hin badee inni lakka nama dhaabbataan turre jetti. Gaafa wal barree garuu ani raajiidha naan jedhe jetti. Maaf hin gadditan, maaf nama hin gaddisiisu? Raajonni eenyu fa'isaa? Abbaan wangeelaa kun eenyu fayyisaan? Lallabdoonni eenyu fayyisaan? Faarfattoonni eenyu fayyisaan? Hidhanni isaanii waldaatti hidhamanii jiru. Waldaatti qabamanii jiru. Hidhamanii jiru waldaatti. Hidhamanii jiru waldaa keessatti. Shin hidhamne. Qabamanii jira waldaa keessatti. Hafuura Waaqayyoo isaan kee jira osoo hin taane hafuura fooniif dhiigaan namoota baay'ee raasaa jira. Hafuura biyya lafaan namoota baay'ee raasaa jira. Yaa foon koo gab jedhe jechuun nurraa ni eegama. Ni eegama gab jedhe jechuun. Gaa'illi sin darbu. Kan Waaqayyoo siif akeeke sin darbu. Namoonni afur namoota shan gaa'il nama shanii nama afur wajjin go'achuun maayin kun xuraa'ummaadha. Ejja kee irratti ejja dabalteedha macaafatu. Sinumattuu ejjituudha amma immoo ejja dabalteedha macaafatu. Inni addana keessaa sin jaalladhee footoon gara keetti ergus ejjituudha. Ejjituudha. Ejjaaf footoo gara keetti erge. Maa inni namalli footoo erguun? Maal Waaqayyo footoodha? Waaqayyo hafuura. Hafuura dhugaadhas jedha macaafni qulqulluu. Hafuura Waaqayyo malee isaa footoo miti Waaqayyo. Sin jaalladhennaan gaggabaafii bulta. Sin jaalladhennaan du'aafii bulta. Boor abidda keessi buusa, boor boolla keessi buusa. Arraaqamee dhiiga waa'ee gaa'ila keessaniif dhiiga keessanitti hin gaafatamu an. Arraaqamee gaa'ila keessaniif foon keessanitti hin gaafatamu an. Gatiin irra jiru sitti baasaa jira waan an ta'eef. Of eeggachuun sirraa ni eegama. Namoota baay'ee sin jaalladhee karaatti cabee hafeera. Namoota baay'ee badee hafeera. Obbolee koo akka nama Waaqayyoo tokkottan sitti hima. Akka sagalee Waaqayyoo jiraataattan si gorsa. Bara biti malee barri sin bitiin. Qaroomni sin bitiin amantiin si habitu. Nama amantii dhabne malee nama qaroomaan dhabne. Intarneetii fayyadamuu nama baay'ee qabna. Bifaan bareedanii argisiisu nama baay'ee qabna. Atoo footoo laalte yoo kana naafa yoo ta'e maal goota? Atoo footoo fuula laalte yoo kana fokkistuu yoo taate maal goota? Meenatti footoo laalte waan ta'eef jechuudha. Of eeggachuun baay'ee gaariidha. Irraa of eeggachuun baay'ee gaariidha. Kanaaf sagalee madhageessan kan hundi keessan sheer walii godhaa. Guruppota adda addaa irratti Waaqayyo isin haa eebbisu.